Jawaar Mohammad irratti olola bantaniimi nu ammoo sandaran isinirratti banuuf deemna. Wallaahi billaahi Oromoo isi warri Jawaar Mohammad jaalattan ammoo ummanni biltsiginnaa akka jiruun gayyaa'ee Jawaar irratti duulu jiraami. Isin hoo maal eeydan? Miidiyaan qabdanii? Maal eeydan isin hoo? Jawaar Mohammad naman qabu taankiin qabu baankiin qabu sila warri taankii qabu fi warri baankii qabu feemasoota Oromoo silaa beekamtii qabdu guutuu bittee amma Jawaar irratti gayyaafte. Nu immoo ka shilingii hin nyaanne ka Jawaar irraa shilingii hin eeyne har'a isinitti gadi yaa'uuf deemna. Har'a booda jechuudha sa'a 24 isinirra gadi yaana. Keessattuu Jawaar Mohammad kun ijoolleen keessattuu gandummaanaan hin jedhinaa ijoolleen arsiidha. Warri bitames warri hin bitaminis warri bitame silaa waan gadi liqimsu barbaadaa bitame. Isin hoo maal eeydanii? Namni kun maali isiniif maali? Boodatti immoo isiniif bu'aa qaba moo hin qabu waan jedhu isiniif gale moo hin galle? Ilmaan Oromoodha. Waan biraa yoo dadhabne waa dadhabdan sheerii fi laayikii godha. Warri dubbachuu fedhii qabdaniif dandeettii itti qabdan gadi bayaa immoo dubbadha. Keessattuu ijoolleen Arsii ammallee namni Jawaar irratti duulaa jiru Arsiidha. Feemasoota Oromooti. Nuyi kun nuun galchu. Nuyi immoo bakka jaraa dhaabbannee bakka jaraa 10 taanii argamuun waan nurra jiraatan. Isin immoo caljettanii viidiyoo laaltanii biran tarina. Sheerii fi laayikii godha wal qaqqabsiisa akka ilmaan Oromoo hundi dhagaan. Dhiifama. Jawaar Mohammad galatan akkam isinirraa qaba Oromoo? Kutaa 11 irraa galata akkamii qaba? Galata akkanaa qaba? Jabaadhaa laayik